ittaanaa jedhamee waamamaa kan kennamee fiira akka seera waldaa keenyatti immoo gumii walii galaa yookaan xaqlaallaa gubaa'ee irratti bishooppii biyyoolessaatu mirkaneessa Finfinneetti sagantaa biraa jira ammas kana malee achirratti sartifikeetiin laatamu jira amma akka keenyatti fuula keessan duratti beekamti akka soorii kanaatti obboleessa keenya paastarii ittaanaatii fi fuula saba Waaqayyoo duratti hin kennina. Amileedhaan amilee guddaa. Xiqqaadha amilee nama akkasumas kan obboleessa keenya Wangeelaawii Malaakuu fuula keessan duratti hin kennina. Kun immoo akka keenyatti kennaa qophaa'eedha obboleessa keenya paastarii qaadhaaf. Amilee guddaa. Sagalee Waaqayyoo sida dubbattee wangeelli kun wangeela mootummaa Waaqayyootiidha. Waldaa kiristaanaa kanaa ta'ee akkasuma biyya kana keessa kan jiran dhaloota isatti wangeela kana duukaa laanneerra. Dubbii wangeela kana keessa jiruuf jireenya wangeela kana keessa jiru faana lubbuu namoota biyya kana keessa jiran akka tajaajilaniif obboleessa keenya hojjetaa wangeelaa Malaakuu laanneerra. Jaarsolii waldaas dhufaniiti dokumentii yookiin immoo waraqaa isaaniif ga'umsa laanne kana fuudhaniiti mana amantaa kana keessa akka kaa'amu aanaafis akkasumas zooniidhaafis waan biroofis waan laatamuu fi waldaan kun in keessi dokumentii goote keessi asii argachuu dandeenya booda amma jaarsolii dhufaniiti yeroo itti nu harkaa fudhan ta'a. Jaarsolii waldaa. Profaayilii isaanii waliin hidhameetaa waldaa keessaa ragaa tajaajiltoota kanaati. Waggaa 20 waggaa 30 booddee haalli lafaa kanaa geeddaramuu danda'a. Namni hin beekamne lafa kana dhufuu danda'a waan ta'eef galmee tajaajiltoota kanaa keessatti hidhameetaa jechuudha. Kanaatiif hallamaan isaaniiyyuu jaalalaaf kabaja Waaqayyoon isiniif laanna. Eebbifama. Eebbifama Waaqayyo isin eebbisu. Nuti gama keenya xumurreerra kennaa karaa waldaa kennaa karaa namoota garaagaraa jiru obboleessi keenya dargaggoo Dirribaan itti fufee qindeessaa jiru. Mee takka paasteroota kana amilee guddaa. Waaqayyo isin eebbisu ayyaanni isin baay'atu gaggeessitoonni ammaaf kabajaan iddootti nu deebistu jalqaba gaggeessitoota amileedhaan gara iddootti deebinee gaggeessitoonni hojii qabu dhumarratti waan ta'eef gaggeessitoonni qophii qabu. Teessutu taane iddoo qophii keessanii deemu naannoo tokko wal geessuun teessanii amileedhaan gaggeessitoota kana. Ammayyu kanatti aansee obboleessi keenya yaadachuun paasteroonni kottaa obboleessi keenya yaadachuun kennaa si harka jiru wanta shaddee jirtu sana lamaan isaanii ofii kottu kana isaanii qofa
walii isaatu adda baafadhuutu waliin hin makeen ilaalladhu hojjetu. Waan ajaa'ibaa jira. Daa'imman kana suuta qaraan ulaachisaa fi namoonni dhufu. Jaftar eessarratti jaftar kot. Ijoollee kana uummanni baay'ee dhufaa jira waan ta'eef dhimma dhufaniif qabu. Shallamaan illee uummata kanaaf shaa godheen kadhadhaa fi qoyi taphisa sagantaa gadhiisinaan jechaadha yaada wal hubachaa irra. Amma mucaan kuni mucaa qaxaleedha. Badhaasa kana qopheessee jira. Maal akka ta'e hin beeku. Badhaasan si wajjin qopheessinaan jedhanii harka keessaa qabatee hin beeku. Paastoota gidduu naaf dhaabbatu. Amileetti naa dabala. Amma kennaa kana hojjetaa wangeelaa kan turan amma yeroo ammaa paasterii kan ta'aniif kennaa isa arga jiru laattaa. Kennaa kana amma nuti kun nutti paasteriin hin gottu. Qabaddu dhaabaddu. Paasteroota dubbis. Maali kun? Qabaddu dhaabaddu. Isheen dubbisutti galagala irraa dubbis ishee dubbis. Hojjetaa wangeelaaf laatti. Amileen hin jiru harkaan fuutuu goba. Indeemtu paasterii. Sirrii taamad. Kamal ko achi galgalee waa dubbisachuuf ganaadha. Waldaan irratti mari'adha. Tole amma kanatti aansee badhaasa kana nan kutaa. Badhaasa kana tola hin kutuu. Badhaasa kana kan kutan gurmuu wayii jira. Jalqabaa waldaan kiristaanaa yoo waraqaa kana uummatatti agarsiisu waan as keessa jiru arguun barbaaddu. Arguu barbaaddu. Moo fudhatanii agalee? Isin agarsiisanii takka. Agarsiisanii. Amma gurmuu wayii jira. Jaarsolii waldaa kiristaanaa jiru. Maal tokkiskee akka jiru hin beeku. Waraqatas miti waraqata fakkaata. Doolaara ta'e wantichi naan gallee meen ilaalla kottaa. Amma jaarsolii waldaa kiristaanaa faana namoonni kun jedhan jedhuma irratti illee wanti adda sagantaan addaa jira. Namoonni kenna addaa qabaatan illee uftanii yeroo kana laachuu dandeessu yeroo isin ilaadhu. Dhuma irratti hojjetaa wangeelaa shallamaan isinii kadhatee ka'ee illee dhuma irratti isin gaggeessa gidduutti garuu kennaan hin jira. Amma garuu warra gurmii takka waamee jaarsolii waldaa kiristaanaa bakka jirtanii kaa dhaabbadhaa. Namoonni maqaa keessa waamu nama tokko ka'ee nuu fida. Nama jalqaba jiru ka'ee nuu fida. Obboleessi keenya dhugaasaa ittaanaa adde kulanii guuttataa lalisaa birraasaa shumee bushaa kamisoo bushaa jagnee bushaa warqinash ol fuudhaa bijigee adde bijigee ittaanaa iftuu dhugaasaa keekiyaa dhugaasaa nimonaa dhugaasaa simuudhaan hiikaa jofee mixiqqoo daarituu bojaa eebbisee ittaanaa bultuu baayisaa malaakuu biyyasaa ayyaantuu takilee jarri kuni bakka jirtaniiti. Obboleessi keenya hiikaan bakka obboleessi keenya dhugaasaa ittaana bakka jirtu ol nuu ka'ii eessa akka isaan fidan hin beeku. Poostaa keessa waan cimaa wayii jira masaan dubbadha ta'e hin beeku maratan dubbadha. Obboleessi keenya dhugaasaan bakka jirtu ol ka'ii dhaabbadhu. Itti aansee achumaas kottu amileedhaan nu simadha. Itti aansee akkasumallee duukaa jiru. Tole namoonni gurmuu akka addaa ta'e gurmuu waraqaa laatanii waameen haftan yoo jiraattan nama tokko naalaadha. Waraqaa kennitanii waraqaan kan hin qaqqabin yoo jiraate harkaan na agarsiisa. Waraqaa gashattanii kan hin qaqqabin yoo jiraate jira. Tole ammas itti ofee jira. Jarreen kun adagaa cimaa buusaniiru. Dhugaasaa ittaanaa isumadha. Kuulanii akkasuma jarreen ammaa kan hunduma isaaniidha waan ta'eef hin dubbisan akkumatu waan ta'eef dhugaasaa ittaanaa kuulanii guuttataa bakka lamatti ogeessoon kun lama waan ta'eef bijigee ittaanaa toobasaa gammachuu boonsaa toobasaa abbonee toobasaa bultuu baayisaa koortuu birraasaa lalisaa birraasaa jofee mixiqqoo daarituu bojaa iftuu dhugaasaa keekiyaa dhugaasaa nimonaa dhugaasaa dafinee bushaa kamisoo bushaa shumee bushaa warqinash ol fuudhaa simuudan hiikaa eebbisee ittaanaa mangistuu ta'ee firii mangistuu martikeet mangistuu malaakuu birraasaa sanyii malaakuu ayyaantuu taakilee. Jarreen kuni kennaa bakka adda addaa qopheessanii jiru. Kennaan kun boonsaa keessa jiru maallaqa guddaadha.
waaqayyo isaan eebbisu bakka lamatti qopheessanii jiru. Waraqaa kana yoo kunne fidanii tokko nuu laatu. Jalqaba garuu waraqaa kana tunkutiin jaarsolii waldaa kiristaanaa dafaa